بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق تفضلا واصطفى من عباده رسلا بعثهم مبشرين ومنذرين ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه. أحمده سبحانه وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأعوذ به من أسباب سخطه ونقمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، جاء بالصدق وصدق بالحق، صلى الله وسلم وبارك عليه، أقام للتوحيد منابرا وأعلاما، وهدم للشرك أوثانا وأصناما، وعلى آله وأصحابه كانوا للمتقين إماما، والتابعين ومن تبعهم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، obboleewwan iimaanaa cufti keessanuu bakka jirtanitti nagayaa fi rahmata Rabbii ol ta'e isiniif hawwaadhaa. Ar'aas waan Rabbiin naaf laaffise taariika takkaahuu seenaa ergama Rabbii nuuf qabadhee dhihaadheetiin jira. Wanni cuftinuu qalbii bareedduudhaatiin yoo bira jiraatanii dhaggeeffatan malee faayidaa namaan qabdu. Duuba obboleewwan iimaanaa, qalbii keessan naa kannaa, gurra keessan illee naa liqeessaa. Warra waan dhagayeettis dalagu, nuura iimaanaa ka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuuf qabsiisan karraa qabsiifatee, iimaanaan jiraatee, iimaanaan du'ee, iimaanaan kan ka'u Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaadha. Guyyaa akhiraa ammoo guyyaa jazaadha, guyyaa galataa, namuu waan dalagate gaafa oomishatan guyyaa san. Duuba Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa rahmata isaa waa hunda caalaa bal'ateetiin ollaa nabiyyi Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam, ollaa asxaabtoota isaa, warra ol taabiciyyoota isaa, warra jaalannu wajjiin jannata ol aanaadhatti akka dalagaa teenyaa osoo hin taane akka rahmata isaa hawaa hunda caalaa bal'ateetiin warra Rabbiin anaatu araarameef, anaan rahmata godheef je'e ollaa nabiyyi Rabbiidhaa qubsiise Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaatiin gara taariikha ergamaa Rabbiidhaa bikka gizee dabretti dhaabnerraa insha Allah nuuf itti fufa. Gizee dabarre keessa irratti eega lolli Badriidhaa dhaabbatee, moohannaadhaan, injifannoodhaan mataa ol qabatee, adawwii isaa ta dachaa sadii irra dachaa caaluun injifannoodhaan eega nabiyyi Rabbii Madiina gale, gariin munaafiqaatilleen islaamummaa fudhatee garaa isaanii keessatti jibbansa islaamaa, jibbansa nabiyyi Rabbiidha, mootummaa islaamaa qaccee buqqisuudhaaf garaa jalaatiin dalaganii, zaahira gubbaadhaatiin ammoo islaama warri fakkaatu daba warra dalaganillee dubbannee jira. Keessaafuu warri halangaan Rabbi biraa itti bu'e harka islaamaatiin kan qaxxaame Qureeshiin, gosti nabiyyi Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam, akka jabaa warri halaakamee, damiinnoowwan isaanii, garaadoowwan isaanii meeqaantama warri irraa dhume hijaa isaanii bahuudhaaf ammallee garaan isaanii gubachaa jira. San qofatti osoo hin hafin, duuba warri nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinatti dhaqanii ajjeesuudhaaf namni Qureeshiitilleen akkaataa dabatti yaadan, daba san jalaa Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa akkatti jalaatti baase, duuti Rabbiin quba hin qabaatin du'a akkan taane, nabiyyi Rabbii najaa keessaa bahee ha ajjeesuuf dhufe islaamummaallee akkaataatti fudhatee islaamarraa akka ta'ellee dubbannee jira. Warra biraatii hafee jira. Warra yahudaadhaa kan gartee ummata islaamaa firqaa isaanii addaan gargar baasu, islaama fakkaatanii akka arabaa tahanii jibbansi islaamaa qalbii isaanii keessatti gadi fagoo kan taate ummata ansaarota Awsii fi Khazraj, warra amata meeqaantamiif wal dhalaa wal lolaa. Harbii walitti turan ka islaamummaan isaan tokko isaan goote tana walakkaa seenaniitiin geerara duratti geeraruu turan. Zamana jaahiliyyummaa Yahudaan walitti keessa taa'ee geerara san yaadachiisee harbii lammada isaan keessa kaayuudhaaf kan ta'e. Yoo nabiyyan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan Yahudaan daba ummata islaamaa, lammii islaamaa, salfii isaanii addaan facaasuudhaaf tan dalaydu yoo nabiyyin Rabbii oduun geesse, ceehee osoo hin oolin, osoo hin bulin, ibidda bikka oo'itutti kaatetti dhaamsuudhaaf bira dhaqee kalimaa xiqqoo takka dubbate ta ma'anaa guddoo baadhattee deemtu. Abi da'wal jaahiliyya, sa isin ammallee gara jaahiliyummaatti mucucaattanii deemtan, wa ana bayna adhurikum, anaa isin idduu jiraatu, yaa macshara almuslimiin, yaa ummata islaamaa, yaa ummata Awsiidha, yaa ummata Khazraj, anaa isin keessa jiru, isin deebitanii kan nabiyyiin isin keessa jiru, kan rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isin keessa jiru, isin aba da'wal jaahiliyya, jaahiliyyummaa deetatiin, ba'da an hadaakum Allahu lil islaam, eega Rabbiin islaamummaadhaan isin qaceelchee, isinumma islaamummaan isin miidhaysee, isinummaan adawummaa isin keessaa kaase, isin achi deebi'uu barbaaddanii, wa akramakum bihi, Rabbiin islaamummaadhaan kabajaa ulfina isiniif kenne, وقطع به عنكم أمر الجاهلية، وان أواممان إسن كيستي مقرستي ربين إسن الراخوتي، إسن أشد ديبؤوا بيتني، واستنقذكم به من الكفر، كفر مرة خرب النجا إسن باس، أنا نبيين إسن كيس جر ديبتني، وألف بين قلوبكم، خق قلب تيس رب إيمانة تكو جلتي ربي تكو چما دقوم سودان خطكو إسن قد أسو جرتني أشد ديبتني. Hogguma kana ummanni Awsii, ummanni Ansaaraa yaadatanii amma cuftinuu shayxaanni akka karaarraa isaan meesee halkanii warri duruun sayfii fudhatee wal haamuudhaaf deemu nabiyyi Rabbii moggaa lameen dhaabbatanii waliis aammatanii tawbaa deebi'anii nabiyyi Rabbiitiin gara Madiinaa deebi'an. Tuni daba Yahudaan ummata islaamaa salfii isaanii addaan facaasuudhaaf gootu ta gaafa san godhamtu ar'allee godhamaa jirti, ummata imaanaa yoo kan dhageessanii gartan taate. Tanaan achitti ummata Madiinaa keessarratti gosa sadii gurguddoodhaatu Madiinaa keessa jira. Gosti sadeen Yahudaa gurguddoon Banuu Qayniqaac, Banu Nadiir ifi Banu Qurayzaa jedhaniin, warra gartee gosa gurguddoo Yahudaarraa. Dabni biraa tan Yahudaan dalaytu ar'aas itti deeman. وسيأتي ذكره كما أنشأ أشر طائفة من طوائفهم الثلاثة، gosa sadeen gurguddoo jannatanirraa، هم اليهود بنو قينقاع، warra gosa Banuu Qayniqaac jedhaniin, ummata Yahudarra warra jibbansi islaamaa gadi fagoo itti taate. كانوا يسكنون دواخل المدينة، داخل المدينة، مدينة رسول ربي دا keessa galan, si wajjin jiraatan, waan ati jirtu, waan itti ooltees, waan itti bultees. وكانوا ummanni Yahudaa kun warra waa tolchuu waa beeku, kan hadiida waa tolchee tumtuu, meeshaalee waa tolchuu beeku, dahaba yoo taate warra waa tumtuu tolchuu beeku، وصنائع الظروف الأواني، wahuma ilmi namaa itti haajamu, ablee taatus madooshaa taatus waa tolchuudhaan beekamaadha waratan. ولأجل هذه الحرف، beekumsa tana waa tolchuudha waan isaan harka jiruuf، كانت قد توفرت لكل رجل منهم آلات الحروب، sababa waa tolchuu beekaniitiif ilmaan isaanii khawaa meeshaa waraanaa baadhachuu dandayu, khasayfii fudhachuu dandayu, khaxiyyaa darbachuu dandayu, khawaa tolchuu dandayu, ilmi isaanii kamanaa hin qabne hin jiru. Maal jechuu gara biraatiin, ummanni Yahudaa Banii Qaynuqaa waan tumtuu tahaniif, waa tolchuu beekaniif, ilmi isaanii kami'a waraanaa manaa hin qabne hin jiru. وكان عدد المقاتل فيهم 700، namni isaan keessarraa loltuu dhiiraa hanqa nama 700 qaban. Subhaanallah, lola guddoo, loltuu guddoodha qaban. وكانوا أشجع يهوديا بالمدينة، yahudaa keessaa. Ummanni sanyii Banuu Qayniqaa warra gartee irra jaynootii ummata Yahudaarraa warra lolaadhaan beekame. Wakaanuu awwala man nakasa al-ahd wal-miithaaq min al-yahuud. Isaan kun baallamaa fi ahaddii Nabiyyiin Rabbii sallallahu aleyhi wasallam gaafa Madiinaa dura seenan dubbannee jirra. Sanillee baallama isaanii wajjin qaban warri dura dursoo baallama ahaddii ergamaa Rabbiitiin wajjin qaban warri diige shanyii Banuu Qaynuqaa Yahudaa keessarra. Falammaa fataha Allahu lilmuslimiin fi Badr ishtadda xaghuyaanuhim. Yoo Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dirree lola Badritti injifannoodhaan galee adawwii isaa Rabbi irraa cabsee inni jeyna guddaa tahee Madiinatti deebi'e, dallansuun isaan keessa qabattee moohannaan Islaamaa garaa isaanii gubdee laaltu gubbarratti Islaamummaa fakkeeffatan, laakiin ammoo jibbansi Islaamaaf qaban, Nabiyyii Rabbiitiif qaban garaa gadi fagoodha. Watawassaa'uu fi taxurrashaatihim wastifzaazaatihim. Yoo Nabiyyiin Rabbii mohannaadhaan gale ammallee dabaa fi waanyoo, sharrii, hisdii, hiqdii dalaguu jalqaban. Wayata'arraduuna bissukhriya, nama Islaamaadhaa ni tuffatan, ifii gaditti ilaalan. Wayuwaajihuuna bil-adhaa kullu man warada suuqahum min al-muslimiin, nama magaalaa isaanii, isaan tun magaalaa qaban, magaalaa biyya Banuu Qaynuqaa, magaalaan tun maqaa qabdi. Akkuma biyya teenyatti magaalaan xixiqqoon cuftinuu magaalaa itti namni walirraa bitatee gurguruu qabdu, warri Banii Qaynuqaa magaalaa qaban. Nama isaan bira magaalaa dhufe hawaa bitachuuf hawaa gurguruuf dhufe tuffataniitii ni cinqan. Hattaa akhaduu yata'arraduuna binisaa'il muslimiin, hanqa innaawaa tarkaanfii miila fudhatanii dubartii Islaamaa ta uffata Islaamaatiin deemtu tuttuqanii rakkisuu jalqaban takka. Wacindamaa tafaaqama amruhum, yoo amriin isaanii jibbansi isaanii nama Islaamaa rakkisuun isaanii tun, washtadda baghyuhum, hanqi wasana dabartee rakkoon isaanii tun guddachaa guddachaa, cinqiin Banuu Qayniqaa Yahudaan ummata Islaamaatti dubartii Islaamaa rakkisan yoo itti heddommaattee deemtee hoggoo obsa bira dabarte, jama'ahum Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ganda isaanii dhaqeetiin isaan kana wali qabee, fawa'adhahum wada'aahum ila rushdi wal hudaa, wali qabeetiin karaa qajeelloodhatti, aboo waan itti jirtan dhiisaa, hamtuun hin dalaginaa, nama Islaaman rakkinaa, masaakiin hin cinqinaa, aboo akkanatti ahaddii qabnaa, nuti harkaan wal hin geenyu, ahaddii fi baallama keenya hin diiginaa, karaa qaceelloo deemaadhaati jeetiin afaan tolaa afaan bareedduudhaatiin Nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaan gorse. وحذرهم من مغبة البغي والعدوان، adowwummaatti jirtan hamtuu dalaydan tanarraa immoo dhaabbadhaa je'eetini dinniinaas kenneef. Dhiiroo dinniina kana ni fudhatani, walaakinnahum, ammoo isaan ummanni Yahudaadha, izdaaduu fi sharrihim wa ghaxrasatihim, sharrii irratti sharrii, daba irratti daba, waanyoo irratti waanyoo, hisdii irratti hisdii. Inumaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaan keessa taa'ee isaan dubbisnaan sodaa kan qabu seehanii rakkisuu jalqaban. Dhiiroo maal godhuuf jiraata? Nabiyyi Rabbii hoo sallallahu alaihi wasallam itti dhiisamoo tarkaanfii akkam fudhata? Nu wajjin tura, turtii gaarii hanqa walitti deebinu. Assalaamu alaikum. وأكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ديني نفلت إسلام ما. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Akka gubbatti dubbannetti, obbolawwan imaanaa, yoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam walakkaa isaanii dhaabbatee toltutti isaan qaceelchee hamtuurraa isaan deebisee, adawwummaa dhiisaa, baallamaa fi ahaddiin nu idduu jira, hin balleessinaa, hin diiginaa je'ee yoo waamate, isaan ammoo sodaan itti jirtu fakkeeytee, nuti meeshaa lolaa qabna, loltuus ni qabna, onneen itti damaattee hammeenya irratti sharrii dalaganii Islaama balleessuudhaaf tattaaffii fudhatan. روي الإمام أبو داود وغيره حديث تكو خن إمام أبو داود الرا دبتمه خن برات اللين أوديسن، عن ابن عباس رضي الله عنه قال. Ibni Abbaas irraa odeeffame Abii Daawud ni ja'a, Lammaa asaaba Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, yoo Nabiyyiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Qureeyshii irratti injifannaa Rabbiin kenneef yawma Badrin, guyyaa lola Badriidhaa, waqadima al-Madiina, yoo Madiinatti walitti deebi'e, jama'a al-Yahuud, ummata Yahuudaa hunda shanyii sadeen gurguddoo Banuu Qayniqaa, Banu Nadiiris, Banu Qurayzaadhaas hunda isaanii walitti qabee fi suuqi Banu Qayniqaac, magaalaa ganda Banu Qaynuqaacitti wali qabee, faqaala lahum Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, ergamaan Rabbii Yahuuda hundaan wali qabee ni je'een, yaa ma'shara Yahuud, yaa ummata wali qabama Yahuudaadha, yaa ummata Yahuudaa, Yaa ummata ahlul kitaab, aslimuu, islaamummaa furadhaa, qabla an yusiibakum mithla maa asaaba qureeshan, halangaan Rabbi biraa ka akka ummata qureeshii tahe osoo isinitti hin dhufne, halaakni akkasii isinitti hin dhufne, damiinnoowwan keessanii fi garaanni keessan osoo hin ajjeefamne, aslimuu qabla an yusiibakum mithla maa asaaba qureeshan, akka qureeshiin taate osoo hin taane isinis islaamummaa furadhaa je'een. Qaaluu, ni jette yahudaa wali qabaniin, yaa Muhammad, yaa Muhammad jedhaniin, nabiyyi rabbii yaaman itti deebisan, laa yaghurrannaka, sitti hin fakkaatin, min nafsik annaka qatalta nafaran min qurayshin kaanuu aghmaaran laa yacrifuuna alqitaal, ummata waa xiqqo ka lolan beeyne, ummata Qureeyshiidha, ka waan lolli taate tooftaa lolaa, akkaataa istiraateejii lolaa warra hin beeyne Qureeyshirraa ummata waa xiqqoo ajjeesteetiini ati ka injifannoo nurratti qabaatu si fakkaate? Innaka jaaniin, yaa Muhammad, law qaataltanaa, yoo ati nu bira dhaabbattee ka nuun loltu taate, akka Qureeyshiitti nuun loltu taate, la arafta, ni beeyta, annaa nahnu nnaas, nama akkam akka nuti taane yaa Muhammad beekuuf jiraatta ja'aniini. Ergamaa Rabbiitiin jaynummaa isaanii inumaa tuffiidhaa wajjin nabiyyi Rabbii dura dhaabbataniitiin, nahnu la arafta, ni beeyta, nahnu nnaas, nama akkam akka nuti taane ni beeytaa bar jeen. Wa innaka lam talqi mithlanaa, nama akka keenyaa takkaa bar duula lola irra baatee hin beeytu yaa Muhammad. Nuti akkam nu seete? Warra akka Qureeshii nun seenin. Yoo isaan nabiyya Rabbiitiin akkana ja'anii tuffiidhaan lola harbii i'laana dirretti baafatanii yoo kan dubbatan, fa'anzala Allahu ta'aalaa aayatan min fawqi sab'a samaawaat, Rabbiin aayata qur'aanaa jawaaba ummata yahudaatiif deebisee ni je'een, qul lilladhiina kafaruu satughlabuun وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء، الله أكبر، والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Akkana je'e Rabbiin Qur'aana, aayata Qur'aanaa Yahuudaadhaaf deebisaa kenneef. Deebisaan Rasuula Rabbii biraa osoo hin taane Rabbii samiidhaa fi dachii irratti mootii tahe samii torban irraa aayata buuse. Yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ji'iin, eenyuun? Lilyahuud, lilladhiina kafaru, warra Rabbitti kafare kanaatiin, satughlabuuna, moohamuuf jiraattan, osoo watuhsharuuna, walitti Rabbiin isin qabe, eessatti? Ilaa jahannam, ilaa jahannam, wa bi'sal mihaad, afaa jahannamitti Rabbiin isin walitti qabuuf jiraata. Wallaahi yaa obbolowwan iimaanaa, qixaanni Rabbii nama Rabbitti kafre, nama ergamaa isaa kijibsiise, nama dura dhaabbatu zamana saniifis ammaafis aayanni Rabbii gorsa guddaadha taha. Qul lilladhiina kafaruu, warra Rabbitti kafre saniin ji'iin yaa Muhammad itti himi, satughlabuuna, hanqa feetan lola qabaattan, mi'a waraanaa qabaattan, loltuu jeeshii qabaattan, taankii fi xayyaara qabaattan, satughlabuuna, ummata iimaana qabu bira moohachuu hin dandeessan, ni moohamtan ji'i itti himi. Watuhsharuuna, walitti qabamtan. Rabbiin isinitti qaba. Ilaa jahannam, jahannamitti isin qabee afaa jahannamirra galuuf jiraattan. Qad kaana lakum, dhugumatti isiniif taatee jirti. Lakum maal? Aayatun, milikkata dandeeytii Rabbii, aayata Rabbii. Fi'atayn iltaqataa, fi'ata gartee gurmuu lameen ta wal lolte. Fi'atun tuqaatilu fi sabiilillah, gurmuun takka karaa Rabbiitirratti, gurmuun san gurmuu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ifi ashaaba isaa. Tuqaatilu fi sabiilillah, ta karaa Rabbii irratti irkattee irkoo biraan qabne, Rabbii tokkochaa yoo taate malee namatti irkattu hin qabdu, humna waraanaa tatti irkattu hin qabdu, taankii fi xayyaaraa fi diroonii hin qabdu. Eenyu irkoon isiidha? Khaaliqa Rabbii tokkichaa irkoon isiidha. Iimaana Rabbitti irkattee deemte. Fi'atun tuqaatilu fi sabiilillah wa ukhraa kaafiratun, taan biraa immoo kufrii, ta islaamummaa balleeysuuf deemtu, ta diin kana haquu deemtu, ta nabiyyi Rabbiitii fi kitaaba Rabbii duula baatu. Tuqaatilu ukhraa kaafiratan yarawnahum, ka isaan arkan, mislayhim ra'ya al-ayn, dachaa isaanii ta isaaniif deebitu. Wallaahu yu'ayyidu binasrihi man yashaa, wallaahu Rabbiin yu'ayyidu ni gargaara, binasrihi tumsa isaatiin, man yashaa'u nama ifiin fedhe, ka karaa isaatirra jiru, ka haqa isaatirra duulu, yoo du'e jannata kan seenu, yoo jiraate mirgaa fi moohannaadhaan kan bahu, ihda alhusnayayniin ka irraa bahu. Wallaahu yu'ayyidu binasrihi man yashaa, Rabbiin ni tumsaaf, ni gargaara nama isa bira dhaabbatee haqa isaatiif tumse, kitaaba isaatiif tumse, kalimaa Rabbii ol qabamtu akka taatuuf kan dhaabbate. Litakuuna kalimatullaahi hiya al-ulyaa, kalimaan Rabbii waa hunda caala. Allahu akbar, Allahu akbar, Rabbiin waa hunda caalaa guddate je'ee hasabachiisuudhaaf tattaafata hanqa dandeeytii isaa kan godhu. Wallaahu yu'ayyidu binasrihi man yashaa, nama ifin fedhe Rabbiin ni tumsaaf. Gaafasiis ar'aas haqa Rabbiitirra jiraadhu, gargaarsi Rabbii, tumsi Rabbii si bira jiraatu. Duuba inna fi dhaalika, wanni lola Badrii san irratti tumsi gara Rabbiin masaakiinoota mu'mintoota isa bira dhaabbate, kalimaa isaa ol qabuuf dhaabbatee fi kufriidhaa ta kufrii islaamummaa balleessuuf tan deemtu, kufrii lola guyyaa lola Badrii san keessatti, inna fi dhaalika la cibraa, akkisan arkamte lollisan mul'achuun cibraadha, gorsa mu'minaafis kaafiraafis. Maali cibraan irraa barattu? Rabbiin nama isa bira dhaabbate akka bira dhaabbatu, kufriin hanqa feete jabduudhaa fi dandeeytii qabaattu, waan feete qabaattu, iimaana nama qabu biratti mo'achuu hin dandeenyu. Heddomminaaf namni moohu, xiqqeenyaaf namni hin mohamu. Maali? Yugguu ati haqarratti beeyna alhaqqi walbaaxilli walitti wali dhufe, hanqa namni haqarra jiru san sabate, namni haqarra jiru san Rabbitti irkate, namni haqarra jiru san iimaanaan Rabbii khaaliqatti sababa fudhatee irkate, nasriin Rabbiidhaa bira jirti. Inna fi dhaalika, ni ja'a Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa, inna fi dhaalika, waan dubbanne san keessatti, wanni lola Badrii san keessa mul'ate, la cibraa, cibraa gorsaa keessa jira. Eenyuuf? Li'ulil absaar, warra fageessee ilaaluuf, warra aylii qabuuf. Li'ulil albaab, warra aylii qabaatee ilaaluuf duuba gorsaa keessa jira. Kaana معنى ما أجاب به بنو قينقاع، واني أمني بني قينقاع رسول ربي صلى الله عليه وسلم دور أبتي يهودان بني قينقاع جاءن، هو إعلان السافر بالحرب. إسان مدري باسني ملئسني حرب ديما، ولكن نبي ربي صلى الله عليه وسلم، خرب أرسله رحمة للعالمين، خرب رحمة gara bal'inaatiif, sabriidhaaf, obsaaf, i'laan gartee rahmata addunyaa tanaatiif, lijamiici thaqalayn, hundaaf kan Rabbiin kan dhage. كظم النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي دلنسو إسا قبتي osoo hin aarin sallallahu dallansuu isaa qabee hacuucee dhoyfatee taa'e. وصبر نبي ربي صلى الله عليه وسلم، obse badii yahudaan dalaydu. osoo ijaan arkuu, waan ja'an osoo gurra isaatiin dhagayu, wasabara almuslimuun, ummanni islaamaatiis obsaan deeman. Wa akhadha yantadhiruuna maa tamtakhisdu anhu layaalii, maaltu ammaan boodatti dhufuuf jiraata jechaatiini waan ummanni yahudaa dalagan itti dhiisee, dhiiroo maal kana booda fidan sabrii godhee bira kote. Laakiin yahudaan, wasdaada alyahuud min banii qaynuqaa, warri yahudaa banii qaynuqaa kan mandara madiinaa keessa galan, jaraa'atan, hammeenya, daba, waanyoo, sharri isaanii itti fufan. Yoo nabiyyi rabbii obse, obsa kana sabritti hin fudhanne, kan isaan gartee sodaadhaaf jeyna qabna, mi'a waraanaa qabna, loltuu qabna jedhanii daranaa itti fufan. فقلما لبثوا أن أثاروا في المدينة قلقا واضطرابا، osoo hin turin hammeenyaa fi sharra, daba, waanyoo itti fufan. وسعوا إلى وسدوا على أنفسهم أبواب الحياة، karaa inumaa jiruun isaanii itti jiraattu ifitti qabuudhaaf tarkaanfii rasuula rabbiitiin deeman. Obbolowwan imaanaa, warri yahudaadha yoo akkana sharriin isaanii, dabni isaanii madiinaa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam keessa jiraatutti sharriin isaaniitii fi hammeenyi isaanii itti fufaa, itti fufaa, itti fufaa deeme. Nabiyyi rabbii kan obsa ta'e, obsa isaan obsi hunan obsu qaba. Nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam dabaa fi sharrii isaanii tana hanqam tokko obsuuf jiraata? Maal fakkaatu jiraata? Tarkaanfiin nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam fudhatoo maal fakkaatti? Iznii rabbii ol taheetiin guyyaa biraa bikkatti dhaabne tanatti hanqa walitti deebanii, waan nu wajjin turtaniif galanni galatoomaa. Halkan keessan halkan gaarii, guyyaan keessan guyyaa milkiidha rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa isin haa godhu jecha, guyyaa biraa bikkatti dhaabne tanatti hanqa walitti deebinu galatoomaa. جزاكم الله خير الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح.